Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Darsiin keenya darsii 13ffaadha. Addarsu thalitha ashara alharfu zaayi jedhanii asideetti. Garuu haqiiqaa warra tajwiida biratti zaa mush zaa allee miti. Tamam. Ta'arif harfa za harfi za beeki waan tokko isa jedhi biharakati thalatha wa aktubu harakaa sadiin jedhiitii isillee katabii jedhe. Kuni za akkaataan itti barreeffamtu akkana jechuudha. Ciftee takkaa wajjin. Zaharat zaharata gaafa fataha taate. Tamam. Gaafa kasraa taate immoo ziir. Gaafa damma taate immoo zuhuuz jedhee zuhuuz. Tamam. Zaan tan amma isin tutti kataba. Tamam. Zaa zi zu. Tamam. Akkuma inni katabee kanatti jechuudha. أتعرف أشكال حرف الزاء harfi zaa beekuun fi mawaaqi mukhtalifa bootaa gara garaatti isii beeki waktubu isii katabi. Ziir gaafa awwalaa, nizaar gaafa jidduutti dhuftee, muuz mawuz gaafa dhuma harfitti dhufte jechuudha. Harfiin zaa yeroo adda dhuftu bifuma kanaan katabamti. Yeroo ammoo harfiin itti aanteetiin dhuftu, harfitti maxxanteetiin dhuftu akkanatti katabamti jechuudha. Yeroo ammoo dhuma harfitti dhuftu akkanatti katabamti jechuudha. Akkasi. Iqra waktub wada'a qara'iitii alaamaa daa'iraa yookiin ammoo maraa kaayyedha. Hawla alif maddii boota alifii maddiidha. Amma asiteetti zaar zaaraa as kaayee miti tokko alifii maddii kana lammaffaan kana sadaffaan kana kanneen akkasitti beekuu qabdanii jechuudha. Afraffaan ammoo iqraa waktub wadaa'a wannoo kaayi maraa kaayi hawlal waawil maddii bootaa waawii maddii akka fakkeenya nuur jedha. Waawi muruur yazuur bakka kana keettan jechuudha. Uqro iqraa kalimaat wada'a hawlal yaa'il maddi yaa'ii maddii biratti muniir waziir ziir. تمام. أركب كلمات من حروف ومقاطع ثم أكتبها. Kalimaa kanneen walitti rakkabeeti eeges isa katabi jedha. Amma kalimaan tokko hurufa addan ciccitteetiin jirtu kanaa fi kanaa miti maazin jettanii jalatti katabdan. Miim zaa nuun maazin rumuuz asitti katabdan. Tanniin fuutanii akka bakka takkatti tunillee adda jirti tunillee adda jirti miti isin ammoo bakka takkatti fuutaniitiin walitti fiddaniitiin katabdanii jechuudha. Uhallil kalimata ilaa huruufiya hallii godheedha gama arfiiwwan tanniin yaa asitti raa asitti yaa asitti miim addaan babaaftanii katabdan kanneen. Tamaam. Isinii galee jedheetiin yaada. Kanneen tama walitti maxxante tana yaa asitti kataba, raa asitti kataba, yaa asitti kataba, miim asitti kataba. Tama walitti maxxante tanniin maalidha? Addaan baaftaniitiin katabanii jechuudha. Hayyee darsii 14ffaa maal jedha? Mafhuuma al-jumuu' waxxari wa ramzihima. Ida'uu fi hir'isuudhaan haga walitti deebinutti nagaan naa tura.